bakka jiru bakka namni waamu bakka sagantaan jiru hundatti deddeemtanii waan baay'ee godhaa turtanii kanarratti oromoon isin cinaa dhaabbachuu qaba anu cinaa dhaabbachuu qaba yoo miidiyaa isa biyya keessattu nu dhowwatani jennaa kan asiimmoo jabeeffannee agarsiisuu danda'uu qabnaa amshur minnesotaan ka ijaarellee ka utubullee yeroo hundumaa kan cinaa dhaabbatullee minnesotaadha ummanni keenya waan danda'e hundaan akka gadi ba'ee tumsuu abdii irraa qabnaa waan kana bakkaan ga'u guddisuu kana caalaa oyimmanni bakka guddaa akka ga'uu qabu abdii keenya hawwii keenyallee oromoonni minnesotaa jirtan hundi kottaa qooda irraa fudhadha. Dhugaadha minnesota dhalate. Kanaafuu hawaasni minnesota akka bareedaa, akka gaariitti, akka OMN simatu abdii guddaan irraa qaba. Asumaallee itti dhaabna dagga jajjabeessinee yeroon isa hunguu dhiyaate irra deddeebinee wal yaadachiisuudhaan akka hawaasni bahee OMN guddinaan simatu qooda keenya ni taphanna jeetiin yaada. OMN dhaaf fundraisingii gochuudhaaf qophii guddaatti jirra. Gaafa mee 17 sanbata guddaa dhufu Oromoo koominiitii Minnesotaa keessatti fundraisii guddaa gochuudhaaf deemna. Akkuma filaayerii isaa argaa jirtanii OMN jabeessuun nurra jira. OMN jabeessuun miidiyaa isa kan biraas jabeessuudha. Arra OMN jabeessina mormoosa taanu gargaarree bira dhaabbannee hojii kan akkatti buufaan gochuun dirqama keenya Oromoon dammaqootu irra jira. Eessa jirtu yeroo rakki hin uumamu? Eessa jirtu meerran hin gabaastanii jedhanii wal arrabsuun hin barbaachisu. Yoo arra horii ilaalle maaliin dhaqee gabaasa? Inni dhaquu gabaasu kun makiinaa yaabbatee dhaquutu irra jira. Waraabuutu irra jira. Informeeshinii hamma gandaatti gadi bu'ee sassaabuutu irra jira. Maaliin deema? Horiin yoo nu laanne duwwaatu kun ta'uu danda'a. Yeroo waa uumamu mufannaa haasawu duwwaatu hin taane yeroo gargaarsaan waamamu immoo daboo yaa'uun barbaachisaa nutti fakkaata. Gaheen miidiyaa gurguddaa akka OMN kun odeeffannoo qabatamaa, odeeffannoo dhugaa, odeeffannoo madaalawaa dhiyeessudha. Kanaaf miidiyaa kana kan barbaannu. Tokko haaluma amma jiruun, haala uummatni keenya irra jiruun, sadarkaa uummatni keenya irra jiruun biyyattii sana keessatti riisarchiin social media irratti research gaggeessan jira. Miidiyaadhuma kana wajjin wal qabate. Naannoo nama miliyoona 20tu aksessii qaba social media. Naannoo miliyoona 20 jechuudha. Biyyattii miliyoona 120 keessa. Still miliyoonni 100 cufaa argatee hin jiru. Biraan gahamu social media internet aksessii hin qabu. Miliyoonni 100 olii jechuudha. Kanaaf namni kun waan dhaga'u waan argu barbaada. Ummata miliyoona 100 kana bira ga'uun barbaachisaadha odeeffannoodhaan. Kanaaf iyyuu miidiyaan akka OMN kun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf Minnesotaan egaa kanaan duras seenaa OMN keessatti iddoo guddaa qaba. OMN yeroo himatu Minnesota himata yeroo hundumaa himatu yeroo hin jedhu karaa gaarummaadhaan jechuudha. Gargaaruu biratti, utubuu biratti OMN lafannitti dhalatee, lafannitti guddatee, irraa bal'atee, damee yaafatee hamma biyyatti galutti lafannirraa ga'e isteetii kana uummata Oromoo bal'aa guddaa isteetii kana keessa jiru. Hamileen yeroo durii sun yeroo hundeeffama isaa waggoota baay'ee inni uummata kana tajaajile. Hamileedhaan gargaarsi Minnesotaa keessatti godhamaa ture kun ammas itti fufuutu irra jira. Keessumaa amma Oromoon yeroo kiritikal ta'e keessa jira. Qabsoon Oromoo bifa yeroo itti geeddarataa jiru keessa jira. Marii nagaa kanas haa ta'u, sadarkaa qabsoon Oromoo amma irra jiru kana haa ta'u, daayinaamiksii siyaasaa biyya keessaa
geeddaramaa jiru kana realignment of powers ta'aa jiru kana dhimma Itoophiyaa keessatti dhalatu kana kana hundumaa ilaalchisee dhugaa dubbachuudhaaf political shifting Itoophiyaa keessatti ta'aa jiru hundisaa Oromoo laallata. Yeroo nuti irra guddaaf irra caalaa miidiyaatti barbaannudha yeroo dhugaa dubbachuudhaaf. Dhaamsa keenyas dabarfachuuf, dhimma keenyas dubbatachuuf, Oromoo kaabaa kibbaa bahaa dhiyaa wal dhageessifachuuf yeroo nuti miidiyaa barbaannudha. Kanaachi garuu Oromoon hundinuu ganda ganda isaa fi kutaa kutaa isaatiin jaamaama ta'e utuu waliin dhaga'in jiraata. Dubbii kana salphaatti ilaaluun nurra hin jirudha. Dhugaa dubbachuudha. Dubbii kana salphaatti miidiyaa independentii ta'e, mootummaa irraa kan adda ta'e, qabaachuuf tunfachuutu nurra jira. Kanaachi garuu isa kaabaa isa kibbaa wajjin walitti buusaa, isa baha isa dhiyaa wajjin wal lolchiisaa, Oromooma kana diina walitti godhaa miidiyaa isaaniitiin gara fuulduraatti kan hojjetan diinonni Oromoo hedduudha. Kanaaf Oromoon seriously dhimmamee miidiyaan isaa kun yeroo kam caalaa amma barbaachisaa akka ta'e hubachuun baay'ee barbaachisaa. Kanaachi garuu borbalaa nurra ga'uuf informeeshinii dhabuudhaan, odeeffannoo dhabuudhaan, beekumsa dhabuudhaan balaa nu qaqqabu, balaa keessaa nu qaqqabu, ollaarraa nu qaqqabu, eessaa yoo dhufu nurra ga'uu fi itti gaafatamni nuuma mataa keenya. Yoo odeeffannoo qabaanne garuu ijaaramuu dandeenya, waan barbaachisu gochuu dandeenya. Isaaf immoo kan nu barbaachisu miidiyaadha. Minnesotaan OMN asitti jalqabaa jira fandireezingii isaa bu'uura gaarii keenye. Baay'inaan yaanee horii guddaa walitti sassaabnee bu'uura gaarii keenye OMN kutaalee dabaraa keessatti illee akka inni milkaa'uuf karaa qabsiisuun dirqama nurra jirudha. Adaraa namni hundinuu isa kana dhageessanii OMN gargaaru irratti qooda fudhadhaan jira. OMN akkuma beeknu yeroo Jawaar turesanii qabsoo Oromoo yeroo baay'ee fi boordeedhaan ture. Because achi as bo'uu hin dandeenye waggaa gootota hedduutu dabaree sababaa kanaan waaqa guutuu namoota hedduu maqaa dha'uun nama sirriin barbaachisu. So qabsoo Oromoo boordee irra jiru san fuudhee magaalaa Finfinnee kaseessise OMN kana jazaa kana I think namni as a reminder kanallee qabatanii yeroo fandireezii qabaatanii please bira dhaabadhaa nullee waan dandeenyuun walumaan dalagaa irraa isin bira dhaabannaa. Kanaaf hawaasni maatiin akkuma Osfaana laattessan OMN illee ilaalaa yoo fandireezii qabaatan bira dhaabadhaa jedha. OMN yeroo gabaabduu keessatti fandireezii ibsatii qaba. Sanii anillee koree waan san gootu keessaan jira. Hawaasatti dabarsuu jirra. Namayyuu dhageessisuu jirra. Please warreen amma nu daawwachuu jirtan hawaasni hundinuu OMN gargaaruun yaqeena. Waan isaan eegalli irraa ilaammaa hawaasa Oromootiif godhuu jiran ni beektan. Kanaafuu pilis gargaara bira dhaabbadhaan jira. I think waa'ee miidiyaa kana baay'ee illee miidiyaan barbaachisaa jennee wal gaafachuu illee nu barbaachisu. Miidiyaan it's very important. Namni hawaasa ta'u sabni miidiyaa hin qabne miidiyaa aktiiv ta'eetiin konsistansii qabu. Miidiyaa immoo akka mekaanizimii difeensi tokkootti itti fayyadamu kan qabne hawaasa illee saba illee ta'uu hin danda'u. I think kana hundi keenya yoo understand godhannu jira. Amma fakkeenyaaf miidiyaa saba biraa yoo kalaallu taate maybe wantu 20 ratio jechuu hin dandeenya. Daataa gaarii illee waan qabaachuu baannee akkanumatti ilaalleetiin yoo tokko jiraatu keessaanii 20tu jira. It's not miliyoona meeqa uummanni Oromoo gahaayyuu miti bira. Osoo bira amma qonna jenna taate. Kanaafi I think miidiyaa keenya bira dhaabbachuun it's very important. Wannuma wal gaafachiyyuu hin qabu wal gaafachiisu. So kanaafi OMN galata guddaa qabdaniin hawaasni Oromoo magaalaa hunda keessa jiru yeroo ammaa kana keessatti. Hagam miidiyaa tokko ran godhuun hagam koost akka nama godhu. I don't think namni baay'een hubannaa waan qabullee natti fakkaatu. Hundi kennayyuu jechuun. Kanaafi namni yeroo mallaqa gana argatanii miidiyaa mallaqa gana it's a lot. Waa baay'eetu expensive baay'eetu jira. Salariitu jira, equipmentitu jira. It takes a lot of time. So energy baay'ee barbaachisa.
kanaaf I think waan kan hubanna godachuun baay'ee tokko barbaachisa OMN akkomeetan hangafa OMN media qilleensa oromiyaa bilisoomse bu'aa bu'ii guddaa keessa dabree as ga'e kana kanama wal yaadachiisuun barbaachisu namu hin beeka fulaa hundatti ka yeroo ammaa kana keessatti gargaarsa barbaadanii bira haa dhaabannu karaa teeksaas illee koottaa galatoomaa jechuu barbaada. Rarra mudashiru OMN Ulfatu.